Mutuma nano amara ifatti umata romo loretti, orana lepse, mutuma nano amara ipsa calesa base, terkanfi case a debi hink amnen for a daje, relative cabundura, liu hailin nano amara, umata romo lora, hidano hikature, mitalin amara mo umani romo locesa dugame haba hujetun, tibana dulak enda, marsale ha safi, media retti, adensi saturani, romoni wello, romia media network if yade sanik and nano, dura duga sanitu nuretti, banamewante, mutuma federalafi, umani romo nurakabaja chatitum. Ittigaafatamaan waajjira communication aanaa jiillee dhumuuga obbo Umar Aliyoo Aadam lolli uummata Oromoo Walloorratti baname karoora yeroo dheeraatiin itti yaadame kan baname ta'uu ibsani. Waraanni kun osoo hin jalqabin dura tuttuqqiin garagara humna addaa amaaraatiin raawwatamaa akka ture obbo Umar OMNitti himanitti jiru. Siraa sabaaf dabalata qaba. Waraanni mootummaa naannoo amaaraatiin uummata Oromoo Walloorratti baname kun osoo hin jalqabin dura humni addaa amaaram aanaa jiillee dhumuuga ganda naannoo ituufi bakkeewwan biroo buufatee ture. Tuttuqqii garagaraa hawaasa irratti raawwataa turum. Itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii aanaa jiillee dhumuugaam obbo Umar Aliyoo Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Humni addaa mootummaa naannoo amaaraa bara 2014 akka lakkoofsise Itoophiyaatti aanaa jiillee dhumuugaam ganda naannoo ituu qubate kun amajjii 13 bara 2015 akka lakkoofsise Itoophiyaatti waaree booda sa'a 9 irratti dargaggoota naannoo sanii kanneen maqaan isaanii Nuurii Jamal, Abubakar, Aliyyuu Mariifi kanneen biroo jedhama. Maalasi gootan isin ergamtoota shaneeti jechuun doorsisuu fi reebuu jalqabe kan jedhu qondaalli mootummaa aanaa jiillee dhumuuggaa kun mucaa tokko fageenyatti meeshaa guddaan itti dhukaasanii ajjeesan jedha. Guyyaa gaafsaniidha naannoo sa'aatii 9 biratti ijoollee mana jireenya isaanii keessatti mana laallataa turan kan jaaratan kaantan mukeen kan ta'e aanaa kan ta'e jedhama. Maalasi gootanii maal funaan kanasi guddiin kanasi ijoollee isaanii shanii talaalaakii naachuu yaa'ii doorsisaadhaa turan ijoollee Hamidiitti Mammadooyyoo Abubakar. Nuurii Jamaal fi ijoolleen irratti saadaa kan jedhaman isaan kanneen Arihanii Aliyyuu Umar kan jedhamus Arihanii fi achi mana isaanii keessaa baatanii mucaa isa tokko haala isaaniitiin achi waggaa biraa deemu fagootti rasaa kan ta'anii ajjeessanii jiranii. Humnoonni naannoo sana qubatan yoo xinnaati ajajaa dhibbaa tokkoon hanga lamaa ta'uu kan jedhan itti gaafatamaan kominikeeshinii aanaa jiillee dhumuuggaa obbo Umar Aliyoo akkuma mucaan ajjeefameen dhukaasni kallattii garagaraatiin humna addaa mootummaa naannoo Amaaraarraa uummata Oromoo Wallootti baname jechuun haala uumame himu. Yeroo dhukaasni kallattii garagaraatiin baname namoonni akka Abbaa Qeerroo, Arbiyyee Aliyyee Muusee, Aliyyee Umar Muhammad, Kumaandara Ganda naannoo Ituu Ahmadee fi kanneen biroo dhukaasni baname maalii jedhanii yeroo garas imalan humni addaa Amaaraa namoota garas imalan keessa fageenya irraa meeshaa gurguddaan Arbiyyee Aliyyee Muusee fi Aliyyee Umar Muhammad rukutee ajjeese jechuun sababa talaalolli gaafasanitti ka'e ibsa. Yeroo kanatti dhukaasa gara gaddaatiin balangaa yoo xiqqaatte ajjaja dhibbaa tokkoo fi lama tachi keessa jira baay'inni isaanii baay'ee hedduudha. Haala sanarraatiin ka'e namoonni gandaadha Abbaa Qeerroo kan jedhamu Arbiyyee Aliyyee Muusee kan jedhamus hin jira. Kumaandariin gandaa isaan madee kan jedhamu jiru dhukaasni kun maali jennee gara naannoo sanatti yeroo deeman isaanis halaalumatti Arbiyyee Aliyyee Muusee kan jedhamu kanaa fi Aliyyee Umar Muhammad kan jedhamu kana meeshaa gurguddaa kan isaatti ajjeesanii jiran. Lolli gaafa amajjii 13 bara 2015 akka lakkoofsise Itoophiyaatti jalqabe gaafa amajjii 14 bara 2015 itti fufuun humni addaa amaaraa humna dabalataa kan fannoo of keessaa qabu dabalachuun gandoota akka wasan qurqur keessatti dhaabbilee tajaajila hawaasummaa kanneen akka manneen barnootaa dabalatee manneen jireenya uummataa guutumaan guututti gubee jira jedhan. Humni addaa amaaraa magaalaa guddoo aanaa jiillee dhumuuggaa sanbatee keessa qubates akkuma waraanni ganda naannoo ituutti jalqabeen tuttuqqii garagaraa hawaasa irratti raawwataa turan jechuun humni biraa ammoo beekamtii bulchiinsa aanaa jiillee dhumuuggaatiin alam konkolaataa shaniin fe'amee magaalaa sanbatee seene jedhan gaafatamaan kominikeeshinii aanaa jiillee dhumuuggaam obbo Umar Aliyoo. Guyyaa 14 walumee guyyaa gaafa 15 qaamni humna addaa dabalatee humna addaa amaaraa dabalatee faannoo dabalatee. Amma xiifeenyaa warra meeshaalee isaanii kana shan ofii keenyaa hin jiran gargaaranii ofii isaaniitiif qaamni iskandarsaadhaa kan haasaafaatii kan lafaa turanii jiran. Isaan san guddatee dhufaniitii ganda wasan qurqur kan jedhamu kan bara duraanii yeroo jalqabaadhaa kan gubatan nu yaadatan irra deebi'aniitii manni takka osoo nafne manni barumsaa gubatee jira. Martiin gubatee jira. Manni jireenya qotee bulaadhaan. Guutuutti gubatee jira. Humni addaa mootummaa naannoo Amaaraa meeshaalee waraanaa gurguddaa kanneen akka moortarii, laawanchari, matarayyaasim, isnaayiparii fi kanneen birootiin hawaasa walloo lolaa jira. Lolichi ulfaataa fi kan daangaa darbe ta'uu isaatiin humni addaa fi fannoon Amaaraa daa'imman ganna shanii gadii dabalate. Dubartii deettee ji'a tokko hin guutin daa'imasii waliin ajjeefamtee jirti jechuun yakka waraanaa Oromoo walloo irratti mootummaa naannoo Amaaraa raawwataa jiru hima. Daa'imman umrii shanii gadiidha. Daa'imman afur qalamanii jiran galdes biyya keessatti. Haati ol deettee guyyaa 30 hin guutin daa'ima isheetti wajjin ajjeefamtee jirti. Isaan kanaafaatu baay'ee rakkisarra kan jedhamu. Amma yeroo kanatti hospitaalli hin jiru hanga guyyaa kaleessaa isa kaleessaa dabalatee bara gara nama 97 bara lubbuun bahee jira qotee bulaanii gara maddoo 130 bira darbee jira. Namoonni madaa'an sababa daandiin kallattii hundaan cufatee hospitaala seenanii wal'aanamuu hin dandeenye kan jedhan obbo Umar hanga guyyaa kaleessaatti namoonni nagaa ajjeefaman 97 yoo gahuun madoon ammoo 137 gahee jira jedhan. Humni addaa amaaraa ganda naannoo ituu qubatee ture sun ijoollee daa'imman qalee kaampii isaa keessatti reeffagatee akka jiros qondaalli kun himaniiti jiru. Ibsi mootummaa naannoo Amaaraa baasee dhugaa lafa irra jiruun faallaa ta'uu eeraniin ibsichi
akka waan qaamni shanee jedhamu godina kana keessa seenem ummata waraanaa jirutti eera jechuun garuu humni adda amaaraa kan waraanaa jiru ummata oromoo wallooti jechuun dubbatu. Dhaamsa gondaalli mootummaa aanaa jillee dhummuggaa dhaameen mootummaan federaalaa humna nagaa kabachiisu naannichatti bobbaasuun nageenya akka mirkanaa'u taasisuu qaba jechuun gaafataniiti jiru. Hidhattoota faannoo fi humna addaa naannoo amaaraatiin walloo irratti baname hammaatee itti fufee jiraattonni aanaalee godina addaa saba oromoo walloo adda addaa keessatti lolichi hammaatee itti fufuu kan himalmadde hanga ammaatti namoonni dhibbaan lakkaa'aman lubbuun dabruu oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Guyyaa har'aas kamise bakka diimtuu fi cuqursoo akkasumas iddoo magni jedhamu keessatti manneen jiraattotaa jumlaan gubachaa jiraachuu fi daa'immanii fi dubartoonni ajjeefamaa fi dararamaa jiraachuu oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiti jiru. Gabaasaa qindaa'ee Mohaammed Fantaalleetu dubbisa. Milli hidhattoota faannoo fi humnoota addaa amaaraatiin walirratti baname kun lola oromummaa irratti banamee fi dugoggaa sanyii akka ta'e jiraattonni waamanii dubbiseen. Lolichi guyyaa jaarfaaf qonnaan bultoota fi humnoota mootummaa naannoo amaaraa babbaase gidduutti tufiinsaan adeemsifamaa jiraatus hanga ammaatti qaamni federaalaa gidduu osoo hin seenin jiraachuun isaa badii ulfaataa dhaqqabsiisaa jira jedhu dhalattoonni walloon. Magaalaa sanbatirraa jiraatan OMN dubbise akka jedhutti lolli kun qabata waraana bilisummaa oromoo qulqulleessu jedhuun oromoo walloo irratti akka baname hima. Jiraatan kun godina walloo keessa waraanni bilisummaa oromoo akka hin sochoone himeen maqaa daabboonitti moggaasan kanaan kaayyoo oromoo cabsuu fi godinicha diiguu milkeessuuf tattaafachaa jiru jedha. Faannoo fi Israa'eli maaliif sanyii dhugu ofii agartee kana keessatti kana raawwatamaa jiru uummata warra kun agartee yoo malee tattaallee waan bira kan jiran qaban nama isaanii agartee maqaan isaan itti fayyadaman shan itti fayyadaman shanan namni tokko illee kana keessatti hin jiru ummaan kana uummata warra nama walloo kanaa jiran sun dhiirri isaa mara hin jirani isaan agartan gamii isaanii jirtu walloo kana irratti qubdu sun isaanii kanaan sanin namni isaanii tokko hin jiru isaan tokko asatti galanii uummata warra kana tutu jiran jechuudha. Humnoonni amaaraa kunniin uummanni walloo naannoo amaaraa keessaa baheem gara oromiyaa haa deemu jechuun akka dhaadatan kan himammaddeen walloon kan oromooti miti jechuun duulli qindaan isaanitti banamu himan hanga ammaatti qabata waraana bilisummaa oromoo balleessuu jedhuun manneen qonnaan bultootaa hedduun gubachaa jiraachuu fi oomishni ooyiruu irra jirulleen barbadeeffamu maddeen oromiyaa miidiyaa neetworkitti himanii jiru. Guyyaa kaleessa aanaalee jiillee dhummoo gaafii harxummaa fursee keessatti lubbuun namoota nagaa hedduun dhukaa sobnoota amaaraa kanaan akka darbetu himama. Asuma kursee kana agartee gara keessatti lolli deemu jira. Annaan gara kamisee darbee kana biiftuu fi wanni tokkortoo fi iddoo maddi bakka jedhamu kana agartee shina ammoo wal tokkoo fiddee namni ga'a. Hawaasni Oromoo godinicha haroorroo kan akka ofirraa hin ittisneef mootummaan naannoo amaaraa dursee qawwee isaanirraa hiikuu himanii humnoonni federaalaa xiqqoon godinicha keessa turan dhimmicha tasgabbeessuuf yoo yaalan humna addaa amaaraatiin rukutamuun duuba deebifamuu jiraatan godinicha OMN itti himee jira. Dhumarrattis uummanni Oromoo kallattii maraan akka nuuf deemmatu gaafanna jechuun dhaammatanii jiru. Godina Booranaatti namoonni 1800 caalaan gargaarsa barbaadu jedhame balaa hongee hamaa mudateen lubbuun namaa dabraa akka jiru odeeffanne. Bulchaan godina Booranaa obbo Jaarsoo Baruu hongee waliin wal qabatee uummatichi haala ulfaataa keessa akka jiru himaniiti jiru. Waqtiilee roobaa shan roobni roobuu dhabuun beeyladoonni dhumuu eeranii waggoota sadan dabran uummatichi oomisha wayiitu hin oomishanne jedhani. Uummanni godina Booranaa haala hammaataa keessa jiraachuu eeranii waggoota 40 keessatti akka kanaatti rakkatee hin beeku jedhani bulchaan godinichaa. Waraanni bilisummaa oromoo abaaboo aboon duulli sabummaa balleessuu oromoo walloo irratti raawwatamaa jira jedhe akka jibbiinsaa fi fedhiin oromoo walloo naannoo amaaraa keessaa qulqulleessu babal'ataa dhufus mootummaa federaalaa tarkaanfii fudhate hin qabu jechuun waraanni bilisummaa oromoo qeeqee jira. Siraa sabaaf dabalata qaba. Waraana sabummaa balleessuu mootummaan naannoo amaaraa uummata oromoo walloo irratti bane hordofuun paartiileen siyaasaa dhaabbileen siiviili hayyoonni garaagaraa dhalattoonni oromoo fi kanneen biroo balaaleffatu irratti argamu. Dhaabbilee siyaasaa ibsa baasuun waraanni adeemsifamaa jiru waraana sabummaa balleessuu irratti xiyyeeffateera jedhan keessa waraanni bilisummaa oromoo ABO waboon isa tokko. Waraanni bilisummaa oromoo ibsa abajjii 25 bara 2023 roobii kaleessaa baaseen duulli sabummaa balleessuu oromoo walloo irratti raawwatamaa jira jedhe. Hawaasni idil addunyaa walii galtee nagaa fi hojiirra oolmaa isaa irratti yeroo babba'ee jirutti waraanni biraa guutummaa oromiyaa keessatti mootummaa Itoophiyaatiin adeemsifamaa jira jedhe ABO waboon. Humnoonni mootummaa federaalaa fi tumsitoonni isaa ji'a darbee irraa jalqabuun adda waraanaa hedduun lixam kibbaaf giddugaleessa oromiyaa waraanaa jiraachuu waraanni bilisummaa oromoo eeriitii jira. Humnoonni mootummaa naannoo amaaraa kan mootummaa Itoophiyaatiin deeggaraman amajjii 15 bara 2023 irraa jalqabuun duula sabummaa balleessuu oromoo walloo irratti bananii jiran kan jedhe waraanni bilisummaa oromoo. Lola kanaan uummata nagayaattoo dhumaa jira jedhee mootummaan naannoo amaaraa duula amma oromoo walloo irratti bane kanaan akkuma duula taasiin duraa shanee balleessine jechuun uummata nagayaa waraanaa ture ammas uummata nagayaa waraanaa jira jedhee yakka jibbiinsaa fi fedhii oromoo walloo balleessuu yeroo dheeraaf ture mootummaan Itoophiyaa jal'isuun lubbuun namaa haala suukaneessaan akka harcaatu taasisee jiraachuus eereetii jira. Aleellaan qindaa antibbana oromoo walloo oromiyaa bahaa jaarsoof cinaaksan akkasumas guutuu oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru taateewwan baratamaa waggoota afran darban raawwatamaa turaniiti kan jedhe ABO waboon mootummaan bilisiginnaa lubbuu
ummata tigati kenna hinjiro jedem abaa wabon ummata oromo fi ummata ethiopia na gabar badu hundaf wa micheta sisen matuma ethiopia rat dibata sison ummata oromo wallo kan deban qeisa ke satti dumachiro fim oromia bakke wangara garatti dumachiro birada bachon obolma gar sisa jedem abaa wabon wa micha wasi dil adunya tifta sisen matuma ethiopia rat dibata sison ajecha wan oromia ke satti rawot man tomura kargatan taiso qabo jedem nagenyo oromia nagenya ganfa afrikati murtesa wante fa wasni idil adunya tiyefna itike nono jechu akka ወራን ንብለሱ ማሮሞ ጋፈት እቺራም ስለዚህ እንግዲህ ተማከቱ እስማ ዱሊ ሰቡማ በለሱ ረቲ ጥየፈቴ ሞቱ ማናኖ አማራቲን ኡመተ ሮሞ ወለ ረቲ በለሜ አደም ሰማጅራ ሞቱ ማናኖ አማራ ኢብሳ ከሌ ሰባሴ ሎሊ አደም ሰማጅሩ ፈሬን ነገኛ ወለ ኒዮጆ ቆንዳሎኒ ሮሞ ወለ ፊጅራቶኒ ሎሊ አደም ሰማጅሩ ሞቱ ማናኖ አማራ ፊ ቆናም ብልቶታ ጅድቲ ጀቹን ድበቱም ስራ ስራፍ እመከለ ረቲ ጥንጠለበላ ቆጴ ሰጅራ ማቱማናን ነው አማራ ይፈትዱ ለወራና ጉዳው መተወረሞ ረት ለብሴ ቺጅራም ማቱማናን ቻ ወራና ጎዲና አዳውረሞ ወሎ ከሰት ያደም ሲፈማጅሮ ላልቸሶን ኢብሰሮቢ ከለሳ መጅድክ ተሚሽን በራኩም ለማፍትክ ተሚሰዲ ባሰን ተርካንፊ ከሰዴ ቢሂን ቀምለ ፍደነ ጀቾን ጣደቴ ቺጅራም ለሊ መጅድክ ደማ በራኩም ለማፍትክ ተሚሰዲ አክላቆ ሳውሮፓ ትጀልቀበኩን ኡምና አዳሞቱ ማናን ነው አማራም ፋኖፊ ሚሊሻ አማራ ወሊን ተውን ኡመተወረሞ ወሎ ረት ከምባናን ዮታም አናጅለ ድሙጋ ገንደና ነው ቶጀዳሙ ቲፌም በከወን ብሮቲ ኡመተ ራሂዳን ነው ኤርገሂ ከኒ ቦዳም ኡምናኒ አማራ ሀለላ ጀልቀ ወጅራተነ ድበተኒ ቲጅራም ማቱማናን ነው አማራ ኢብሰባሴን ኡመተ ወሎ ሀሌ ለማጅሮን ፈሪነ ገኛ ጀዴ ቲጅራም አከጅራተነ ፊቁንዳሎኒ ማቱማ ኦሮሞ ወሎ ኦሮሚያ ሚዲያ ኔትወርክ ድብሰ ጀናኔቴም ለሊያዴም ሲፈማጅሮ ለላሁም ነው ተማቱማናን ነው አማራ ከኔ ነከ ሚሊሻ አማራን ፋኖ ሁምና ዳ አማራ ፊቆቴ ቡላ ኦሮሞ ወሎ ጅድቲ ከናዴም ሲፈማጅሮ ዳጭዶም አክቲቪስቶኒ አማራ የሮግራግራቲ ዱላ ጎዲና አዳ ኦሮሞ ወሎ ዲጉ ከናዴም ሳቱራዮታም ማቱማናን ነው አማራ ተርካን ፊከስ እንዴብ አምነ ፉደነ ጀቾን አከከ ጎዲነ ቻዲጉ ጀልቀበ ጅራቾይ ሳንካ ሙኒ ከረግራ ድበቾ ረት ያርጋ ሎላ ጎዲና አዳ ኦሮሞ ወሎ ዲጉ ፍታሲ ፈማጅሩ ከናራጋን ሆምኖኒ ሞቱማና ነው አማራ ዱበርቲ ፊጆሌ ኦሮሞ ወሎ አጄሱን ጭነቴም ማንደራ ኡመታ ይብዳን በርበዴ ሳጅራቾ ይሳኔቴም ከተማን ኮኒ ከተማ ጫፋሮ ቢዲአማ ጭረጋን ወሎ ከሚስ ለከሰላ ጫፋሮ ቢዲአማ ሲንገራ ከንቴላለ ሲንገራ ወዳኑ ወለ ሲንገራ ወሎ መጋላ ጫፌሮ ቢትከ ሰቲ መንየ ኡመተ ኦሮሞ ወሎ ጉቱማን ጉቱቲ በርበዴ ፈሜ ቲጅራም ኩናማ ዱላ ጎዲነ ቻዲጉ ሞቱማና ነው አማራ ቲንታሲ ፈማጅሮራም ሆምኖኒ ሞቱማና ነው አማራ ሜሻ ጉርጉዳ ከነነ ከዲስካም ላወንቸሪም ማተረጃሲፍ ስናይፐር ይሄዳቾን ኡመተ ኦሮሞ ጁምላን ፍጣቲ ጭሮም በርመናን ኦሮሞ ማ ኡመተ ኦሮሞ ወሎቲ ፈከታ ሲፈሞም ዋመጭቃሞ ተገረገራቲን ጥያታቲ ጭራም ወረድ ሞቱማናኑ አማራቲን ኡመተ ኦሮሞ ወሎ ረቲ በነሜ እማ ወሎ ቆፈሶ ሂንታኒ ካን ኦሮሞ ተሁንዳቲ ጃኒ ኩታሌን ሐዋሳ ገረገራ ናኑ ኦሮሚያ አጋሚ ወሎ ኦሮሞ ተወሎ ረቲ ዱፈኸና ኦሮሞ መርቲ ቆለቹ ቱምሰ ገረገራ ታሲሱ ቀባ ጃኒ ትጅሩ ደበለን ወዱተና አከታኑ ትዲያታ ዱለ ኦሮሞማ በለ ሶረቲ ጥየፈቴ ጉድና አዳ ሰቦ ኦሮሞ ወሎ ከሰቲ ሁምና አዳ ናኖ አማራ ፊፋኖን ግጌ ፈማጅሩን ልቡን ኢልማን ኦሮሞ ድበጫለን ደብሪ ምንን ጅራተታ ሚዳኒ ፊሆሪ ወጂን ጉበቻ ጅራጀቹን ጎቸቸ ኢብሰኒ ከነን ያደከነን ኦሮሞ ኒ ወሎ በሮተ ዴራ ዳፍምኖ ተዲና ከነን ወሎ ላትረኒ ሎለከናን ድረ ደብሬ ሁንዱማ ሐማም ወሬ ገመንስ ጎቱማ ኢሳኒቲን ኢራአኑን ኦፍራ ቆለቻ ቀይሳኒ ትክፈተኒ ጃኒ ገሩ ሐሌላን ኩን በሮት አፍትሩስ ካን እርገሞቱማን ብልጽግና ገራ አንጎት ድፈይ ታሲፈሙ ሐማታተሁ ኢብሰኒ ሰነሁን ደረለ ካንቲበና ሐማታፊ ኡልፋታተሁ ሁበቺሰኒ ሉሉየ ለሁሊ አራንተነ ቢፋሪ አንከን ኤገለ ሰንታኒ ወንጎተ ድበለማ አስ ጅቢ እኝን ማዳ ወካንሞ ጅቢ ረምን ማዳ ካን ረቲ እንደማጅሩ እምኑ ወሎ እንደ አማንተነሞ ወንጎተ ካን ተዘ ከዘቱሞ እገሞቱማን ብልጽግና ዳ አንጎ ቀበቲ አስ ረኮለን ህዱን ኢሳን ምደቻት ግራን ለብሉ ብሉ ስተከፈለመት ግራ መናማሪ በከቦተ መተ ኢትዮጵያ ረቱ ሰገለ ወመተ ወሎ ታኒ ፈንትራን በከቦተ ወመተ ሳኒ ዋይ ወመተ ሰኔረቱ ኢፋፊ ፈትዱ ጋጅር ወመተ ኢትዮጵያ ቱ ሁመኒ ከንጅረን አከሩን ሰቺን እገ ፍንጎ ደጎደማ ትርቱ ወልማገለቱ እንማ ኦሮሞዳ ከነን ለፈወሎ ልባ ግሩ በለሰኒ አማርማ ለፈቀፍሲ ሲዳፍ ለለጎደም ኩንዱ ሰደርካ ከነረከንገ ላፊናፊ ማልነ ኢብደ ስርንቻቲኒ ዋንቴፍ ሞቱማን ከነሁበቹ ቀባጃኒ ሞቱማን ፌደራላ ሀተተማን ግዱ ሰይኑን ህምኖተ ጅበሰኙ ማንጉ ተመኒ ኡመተ ፍጣጅራን ከነ ዳብሲሱ ቀባጀቹን ጋፈተኒ ነሞኒ መጋላ ፍንፍነ ጉድናሌ ሀረርጌፊ ወሎራ ድብፍኔ ኡመኒ ኦሮሞ መርቲ አጋሚ ኦሮሞ ተወሎረቲ አጋመመ ቆለቹ ፍቱም ሰበርባች ሳታሲሱ ቀባ ጃኒ ትጅሩ እንደማ ልቡን ጅጀብን ባቴ ጀፈ ኸናሩ ምን ኦሮሞ ዳ ወማን ገሉ ምን ኦሮሞ ዳ አከስ መዳብለን
mata orang orang jin itu wang kena. Kalau tidak mengerti objekin, Yohanes segala tani itu, apa semua segala itu orang jin itu mana beger sah hamba dengan itu berang. Jangan berikan umat umat jin itu sebenarnya, kan ada wani aman kena tu berang kau. Ama lalu hendak kita berang kena. Lebih nama tu lebih nama orang itu dengan itu berang. Umum sila mungkin mana orang yang ada amat tu orang tinggal itu kau di tapi le rumah tu wang kena rasa jin sani. Akad umum romo riba narat juga di tempat uang kesatuan berkatan karena semua umum romo di rumah tertentu wan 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 bermati walaupun ada tapi walaupun walaupun berkatan tapi. Barabichinsa Abiy Ahmed kana keessatti rakkoon ummata Oromoo irra gahaa jirtu kan dur caalaa dachaa dachaan dabalaa jirti kan jedhan namoonni yaada kennan Oromiyaa guutuu keessatti gochaa gaafa bulchitoota abbaa irree raawwatame sana caaluutu raawwatamaa jiraa jechuun himaniiti jiru. Kaleessasi ummanni keenya sana millee keessas akkasitti arguu muramee harki citee dhiirri isaa dhangala'ee qabeenyi isaa saamamee jira. Har'as immoo bara kana kunoo isin ijaan argitanidha ilmi namaa lubbuudhaan. Abiddatti gubachaa jira. Biyyi guutuun qabeenya isaa abiddaan gubataa jira. Egaa kana Oromoon bakka jiru hunda of beekee socho'ee kaabaa kibbaa bahaa dhihaa tokkummaa isaa cimsee sirna kana ofirraa hin jiksine taanaan jijjiiramnis hin jiru. Ummanni Oromoo guutuun karaa hundaan qabsaa'ee Oromoo fi Oromiyaa hambisuu irratti keessaa fi alaan hojjechuu akka qabus dhaamaniiti jiru. Dureewwan amantii Ortodoksii Itoophiyaa haqaaf falmaa jiru ummanni dammaqinaan tumsuu qabaa jiran hordoftoonni amantichaa. Hordoftoonni amantichaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa irraa yaada isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kennan dureewwan amantichaa sinodoosii amantoota kutaalee biyyattii mara jiran bakka bu'uu danda'u hundeessuun bataskaanaatiif faayidaa olaanaa qabaa jiran warri tarkaanfii kana gufachiisuuf yaalu warri bataskaana daheeffate barootaaf saamichaa fi siyaasaa adeemsisaa ture akka ta'e himaniiti jiru. Warri bataskaana dahoo godhatee muudamaa paapaa. Asocha mormuu dhimma amantaa fi amantootaa caalaa faayidaa dhuunfaa fi garee tokkoof dursa kennuu kan jiran amantoonni yaada kennan faayidaa ofii tikfachuuf tajaajillee bataskaanaa akka afaan tokko qofaan kennamu gochaa turanii jaaniiti jiru. Waldaan afuuraa barattoota Oromoo Ortodoksii Tawaahidoo muudama paapaasota haaraa akka deeggaru beeksise. Waaldichi ibsa baaseen murtoo paapaasota muuduu gidduu kana raawwatame kana deeggaru beeksiseeti jira. Muudama paapaasota tibba kana raawwatameen sinodoosiin duraanii akka fudhatu gaafateeti jira. Kana malees waldaaleen afuuraa tajaajila afaan Oromoo kennan sinodoosii haaraa hundaa'ee fi paapaasota muudaman tumsuu akka qaban hubachiiseeti jira. Warri murtoo kana gufachiisuuf yaalu gocha isaarraa akka dhaabbatu waldaan afuuraa barattoota Oromoo Ortodoksii. Doksi Tawaahidoo hubachiisa.